Itti fayyadamna amma laal. Rabbiin eegama. Ishii akka itti qabnu itti laalleti, itti qophoonnee, itti mari'annee, itti jabaannee, qabsoonnee, qabsoodhaan biiftuu qabnee lafatti riguudha. Waanuma lamaan tana malee, obboleeyyan kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wa ta'ala wa barakaatuhu. Warroon gartee qilleensa irraa nu hordoftaa jirtan, salaamtan teenya isin biraa haa geessu. Warroon gartee amantii biraa qabdanis, amantii teessan wajjin bakka jirtanitti nageenyi isin wajjin haa jiraatu. Hayyeegaa, mee biini salaamtaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, akkam nagaa qabdanii? Fayyaadhaatiin jecha, obboleeyyan kiyyaa bakka jirtanitti rabbiin nageenya isin haa kennu. Obboleeyyan kiyyaa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Aragaa kunooyi biiniin gaa hanga dhiyoo tanaa waan irra jirus isintu quba qaba. Hangaa yeroon har'a amma waa'ee hunda irra deddeebi'ee ilaalee, waa hamtuu haala hamaa keessaan har'a rabbiin ol na baasee fayye. Alhamdulillah, rabbummaa nama fayyisa, kanama nama dhibamsiisu rabbuma. Garuu kan ilma namaatu kan nu godhe wanni hundinuu Sababa. nama dabarti. Ilmi namaa sababa. Ee, sababa. Insha Allah, obboleeyyan kiyya, galatooma. Hordoftoota kiyya, wallaahi isin jaaladhaa, isin kabajaa. Bagan wajjiin du'aa'ii nu gootanii, nu wajji dhaabbattanii halkanii guyyaa akkas godhe. Wallaahi hedduudha nama yeroon gaa komentii kee deemee waa laalu kana, wallaahi hedduu takka irra gaddee. Galatooma obboleeyyan kiyya, rabbi jazaa isin haa kafalu. Sheeka keenyallee rabbi jazaa haa kafaluu fi odoo inni jiraatu baatee har'a nuti addunyaa kana irratti intalti tun nutti taphattee lubbuun teenyamu akka hin jiraanne nu goote. Garuu gaa ishillee rabbi haa qajeelchu. Gaa'ii isiin beekumsaan akkan nu gootus, walaalaan kan nu gootus, sangaa isumaatti itti gaafatama, isumaa beeka. Rabbi haa laaffisu isilleedha. Ramadaanillee dhufuu jira insha Allah, obboleeyyin kiyya. Kanaafuu gaa sheekh, rabbi jazaa isaa kafalu, obboleessi kiyya. Maa rakkoo kan qabu. Ilmi namaa tokko nama bira dhaabbatuun ani hedduu takka, wallaahi hedduu takka har'a yeroo waa hunda laalu, duba laalee, duba qoradhee waan hunda lallaalu, hedduu takka ilmaan qabee wallaahi waan jiru wallaaleetiin gaa obsa, rabbiin obsa namaa kennisu insha Allah, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu gaa irra caalan alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Yaa Rahmaan. Waan hundinuu obsa barbaachifti, nama obsa qabuutu waan hunda bira dabra. Rabbi obsa nu haa kennu. Bakka jirtan ta'e, obboleeyyan kiyya, rabbi jazaa isin haa kafala. Oromooti waan isinii godhu du'aa'uma isinii godhaa, du'aa inni godhaadha, du'aamaa wal bira dhaabbannaa. Obboleeyyan kiyya, wanni walii goonu hin jirtu. Wal bira jiraannillee, walitti dhiyaannee waa waliin goonu warraa fagoon irraa warri ardii rabbiin bal'isee uummata kana keessatti Oromoon teenya babal'attee jirti. Bakkuma jirtanitti rabbi riskii bal'oo fi umrii isin haa dheeressu insha Allah. Obboleeyyan kiyya, du'aa'ii nu godha, du'aa'ii nu godha. Rabbi balaa akka malee nurraa haa qabu, obboleeyyan kiyya. Shukran, alhamdulillah, shukran siinja. Aywa, akkuma gaa akka inni biiniin dhaamsa dabarsetti, du'aa'iin dhaabbatanii, du'aa'iin balaa hundaa'u ifirraa ittisanii, du'aa'iin tun hulee meeqa sirraa cufti, du'aa'iin tun ibidda meeqa sirraa dura dhaabbatti, du'aa'ii jechuun dhibdee meeqa sirraa dura dhaabbatti. Hifannoodhaan maletti yoon ol kaatee ifirraa qabsootte, rabbiinis si gargaara. Ammas gaa fatanaadha, dhukkubni fatanaadha, hubadhaa. Nama dhukkubuunis fatanaadha, waa hunda arguun fatanaadha, garuu obsa, obsaan keessa kutan. Eywa, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Eega arrahmaan arrahiim ilaa yawmiddiin. Maaliif irraa hin deebinu, gartee of duubas hin dechaanu? Insha Allah. Rabbi irraa duba garaa deebiin hin murruu jechuudha. Garaa muruu rabbi. Eega maaliif rahmata isaatiin malee nuti dalagaa teenyan jannata seenuu hin dandeenyu, dalagaa teenyan waa takka godhachuu hin dandeenyu. Maaliin? Rahmata isaatiin. Nuti maal beekna? Nuti yoo maal godhachuu dandeenya? Waa takka godhachuu hin dandeenyu. Dandeettii isaatiin, dandeettii gartee rabbiitiin, gartee ittisa, gartee waan hunda ofirraa ittisu, waan gartee rabbii kan kee yoo hin gabbarte, waa hundaa ofirraa dhorguu dandeessa inshaa Allah. Akkanumatti gaa warra gartee rabbi gabbaruu rabbiin nu haa godhu walumaanuu inshaa Allah. Jiini gaa rahmadaanaa ha gartee. Namni hundi oomfi olii jiru jeeni sunis ga'utti jira. Rabbiin nuun haa ga'u. Amma gaajii amma baatii amma keessa jirru kana osoo Ramadaanni kun hin geenye nama meeqatu beekta? Egaa namni leenjii Egaa iddoo tanaan du'a iddoo tanaan du'aa jira jechuudha. Rabbiin gaa warra iddoo sanatti du'ee miti warra gartee Ramadaana san eegee soomanee Rabbiin irraa qeebalee waa hundaa Rabbiin irraa godhe irraa Rabbiin nuuf haa godhu. Inshaa Allah. Egaa ammas gaa wameetaa ganaa hedduutu hafaa waa hedduutu ammas hafaa miyyuu tanallee Rabbiin jallisee jira Rabbi haa gayyachuu jennaan. Rabbi haa gayyachuu sillee Jallinni sirriidhaa kun ni jabaata. Bar sheekh waa tokko jira. Miyyoon tun si wallaalummaan akkan nu gooti moo beekumsa akkan nu gooti tanaan bari hedduu natti dhagamu jira bar sheekh. Rabbumaatu beeka. Rabbumaatu beeka. Bar yaa hedduu arra bar si maal biiftumaa akkana na godhe biiftumaa akkana na godhe yaa kana jeetiin bara arra ollaa gattaa'ee boo'ee boo'eetti waan jiru wallaahetti gaa. Anumaa akkas ta'e. Awaamuu dubbadhuu wallaalaa obboleeyyan kiyya. Maa irraa dubbanna miyyoo tun. Ilmi namaa kun ni beekta. Ilmi namaa kun shayxaana hoggaa shariike. Siirii wanni jedhamu beektaa shayxaana shariiktu malee siif isin taatu karaallee arguu hin dandeessu. Tun dalagaa ammas dalagaa ilma namaatiin dalagaa ibliisati. Dalagaa ibliisati jechuudha. Dalagaa amma gaa yoon gartee Bar sheekha guyyaa miyyoo guyyaa sani. Guyyaa hulaa isirra dhufnee naaf wardaan Faaxumaan dhufnee achi gubbaa dhaabbannee hulaa nan cabsa jee itti deemu san waa kanaa itti na dhiibaa bar gidaara koo xiqqetti ta'an itti na ari'e edaa ishiin Ibliisa. Ibliisa isii edaa facaaftee awwee quba qabaare an bar akka tan jara guyyaa san joroo keessaa fuudhame bar yeroo nama laalu Si oduma ijoollee wajji dhaabbadhee haasa'u jiru. Odoo ulaa biiftuu tana cabsaniyyee ularra dhaabbatu jiru. Akka kanatti bar waan tan beeku bara. Wamaa jara iji dura akkatti na dhufe akkatti na ija dura kan gad dhufanii akkatti gizee bitaa dhufanii gizee kara mirgaa ol deebi'an. Hara kana na kochiisanii akkuma kana jeetin uummatni waa laaliyyuu inni nagaree san booda egaa. Halkanuma keessa nuu bakka biraan jiru. Egaa warroonni gartee. San booda ofuma wallaalee wallaalee sun hunda garee hin beekne waan akkana jechuu keessan nan beeka garuu uummatni ilaaluu san ofii nan beeka garuu san booda waan ta'e hin beeku. Yaa obboleeyyan kiyya insha Allah Rabbiin nama balaan deemu Rabbiin nurraa haa qabu. Nama laal yaani jiraami obboleeyyan kiyya egaa waan aan irraa dubbadhu waan dubbadhu hin beekan naa obboleeyyan kiyya irra bar nan na'ee bar dubbachuu illee hin danda'u waan waa'ee gocha akkasii yoo kana godhe. Alhamdulillah. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin kan lubbuun nu hin bayini nu oolte akka feete nu goggoote akka fedhii isiitiin nu goggoote. Garuu Rabbi jazaa haa kafaluuf isilleedha. Nuti ammoo nuti akka amma isii injifannuudhaaf injifannuu barbaanna nuti. Akka isiin nu jalatti bultee nu jala galtee harka nu kennitu godhuu barbaanna malee amma ishiidha harka kennuu hin jiru har'aan booda. Har'aan booda isii harka kennuu hin jiru. Warra siiriitti harka kamitti jirta? Tooftaadhaan harka irra qabanii jala kukkunnaan si gubbaarra baati. Ati jala ija laafnee maal xiqqoo akka nuti jennu kanaan qopheefftee isiin ammoo harka bantee nuti deemu jirti. Kanaafuu nuti ija diimessinee humna jabeeffannee humna cimtuudhaan ofirraa dhoowwuu qabna obboleeyyan keenya. Inshaa Allah Rabbiin warra tana gaaboo tana qaalitti himu. Inshaa Allah qaalitti tana baaftaa biiftu haa boo wallaahi akkanatti waan haftu. Waa kana tattu Rabbiin Ramadaana nuun hin gahin ishii tana Akka goone goonetuma takka ajjeesuma takka sirreessuma waama lamaaf deemne. Kanaafuu obboleeyyan keenya inshaa Allah gaa sheekha keenya Rabbi umraa isaa dheeresse sheekha. Rabbi rizqii guddoo fi umrii barakaa keessa si haa kaa'u sheekha keenya waan biraatiiti ammoo odoo ati jiraachuu baatte nuti waan naannoo saahiboota wardaa ta'e Abrahaam irraa kaasee warda irraa kaasee ilmaan isii irraa kaasee namni isii yaa deemu saahiboon isii Haala akka miyyoo tanaatiin silaa addunyaa kana irratti nun dhiiftu. Dhabama nu godhuu deemtu biiftuun. Kanaafuu ammoo odoo ati jiraatu baate galatoomi baga Rabbiin baga abbaan kee si dhale wallaahi lazii akka mataa keetti baga bar abbaan kee si dhaleeti ilmii tana baratte ammallee itti si haa dabalu. Inshaa Allah ilmii irraa wal gubbaan si haa dabalu. Namni keenya wal dura waa babbarachuun bareeda. Namni namarraa waa barata insha Allah. Har'aan booda nutillee barachuun keenya irraan oolamu. Baradhaa Daruu ni bara. Barumsi dirqama. Barumsi dirqama waa baratan. Akka callanii telefoonuma kana eeganiituma waa miidiyaa kana deemu jala deemaniituma qilleensara afaan basanii booda bakka itti galtu. Eessa beekta? Hin beektu. Kanaafuu dalagadha. Dalagaan tun dalagaan teessan dalagaa hojii bichaa miti. Hojii Rabbiin waa sitti kanne ta Rabbiin sitti ergee hawaanni kun karaa kun karaa keetii, karaa kun karaa keetii miti, irraa gorii karaa kanarra deemii jee sitti ajajee sitti kanna kana jala deemuu qabda. Kana dagattee karaa sheexanaa jala deemnan naga buuti. Kasaaraa kasaaruma obboleeyyan kiyya insha Allah. Rabbi warra kasaara Rabbi nu godhini. Rabbi warra dalagatee ittiin milkaa'ee irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu insha Allah obboleeyyan kiyya. Rabbiin gaa waamu akkatti gaa akkanaan nu dhiisu. Rabbiin jiree umrii teenya keessatti barakaa fi rizqii dalagaa teenya keessatti rizqii nu haa kaa'u obboleeyyan kiyya insha Allah. Sheeka keenya kanaaf du'aa'ii nu godhaadha. Sheeka umuraa Rabbi nu haa dheeressu. Baga jiraate. Baga Oromoo irraa dhalate, baga Muslima irraa dhalate obboleeyyan kiyya. Wanni jiru kanuma obboleeyyan kiyya har'a waan ati jettu siittuu beekaa insha Allah. Ayyeeqa inshaallah hanga gartee gaa viidiyoo biraatti walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.